كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيدا خنتوني دلقتي إني واسلبتي كتاب خنا خيستي واي توحيدا برنم حق آفي باطل الدبافنا شركي في كفر الدبافنا وملكاوي وملكاوي خن توحيد قبتي دين ساجب فتي خساري هونغه سلبتي تكاتي خن شركي لاكتي خساري هونغه سلبتي تكاتي خن شركي لاكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أبلينك يا أخي سلامة عرنتنا كتاب خينا كتاب التوحيد الشيخ صالح الفوزان. كتاب خنا درسي أفرتمي في لما فعل الله درسي أفرتمي لما فاغزتي اتفوف مدرسي دبرته نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه إسا خبجون إسا قدسون قدري ربي سانيف خاهن أكا دندام نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه ربي نبي هو درجة قد أكا خنيف درجة ربي نساني خن خنان أكا إسا فارسون إسا قدسون نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه نما درجة كنا قبو جنة أسو دانقا بك ربي نسا خايسان دربين دانقا بك ربي سا خايسان النبي خين فارسون أكا دندام مكا ساني داونو أكا دندام نجا رحمة ربوسون أكا دندام نما ربين درجة قدو خنف تاونسا ربين وقايم تنلي مكا إسا حلالا دابتني يامنا من دوبا دابتني يامنا نونجي إفيفو ربين خبجا قدو كإني أركتو تاسيسو ساتي في خبجا نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليك أبو خنا بيخوك أبا مسلمني. دوبا ابن كثير إمام ابن كثير رحمه الله أكيد آية يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي أبو سقالي نبيي قبتو لنفورنا جو خنا وقفسروا أكن جي إمام ابن كثير رحمه الله هذه الآيات أدب الله فيها عباده المؤمنين فيما يعاملون به النبي صلى الله عليه وسلم من توقير واحترام. نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه ربي آياتها نخيستي أكمو من توني نبي ربي ترتي أدب قرة أدب برسيسة جي دوبا ناموس برسيسة جي خبجو في ألفيسو في درجات تقولوا أكاكبا ربي ناموسا أكاتا نبي يجين تجراتا أكاتا نبي يجين تديما مؤمن توتا قبروتا سا ربي برسيسة جي والتبجيل والعظام قدسو خبجو خانا غيستي أكت خبجن أكت قدسن ربي برسيسة وقا دبتن وقا إسا برجرتن سقالتيسن كقبدا وقا يامتن مقا خبجاتي ياما وان قلبين سايراجين قطن قدنا ربي جيجتشر ألا يرفعوا أصواتهم بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم فوق صوته وقا نبي برجرا لللبو لبو إيجو لبو سقالي ساتي وقل سقاليتي يقولوا لبو. ونهى سبحانه وتعالى أن يدعى الرسول صلى الله عليه وسلم باسمه كما يدعى سائر الناس ناس ندورك ما قوم يساتي يا مامو نبيين كنا بنخ مكا خان أحمد محمد علي جتي يا متخنا نبي مكا يساتي يا مامو ندورك يا ربي فيقال يا محمد أكاتي يتخن انتوجو إنما يدعى بالرسالة والنبوة نبيين قيامة رسالة لا يا مام ارجموا يساتي نبي ما يساتي يا مام فيقال نجأم يا رسول الله يا إرجما ربي أكتت يام تسيقله يا إرجما ربي جتي يام يا نبي الله جتي يام يا إرجما ربي. قال تعالى ربنا كجي لا تجعلوا دعاء الرسول أبو يامسا إرجما ربي نقولنا كدعاء بعضكم بعضا أكا قرين كيزن قريا عليج أحمد جتنيك وليام تنكنا نقولنا أكا قرين كيزن قريا من قولنا مال جاء يا ماملي يا أيها النبي يا نبي خين يا رسول الله جاء يا ماملي يا ربي أجا خنت خنت دبنا موسى أكا خبجاي رقم ربي نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه يصير نبيين كبجا يعني وان فدن جريها سولين خبجات ربي قايفتنا بيناجو. Kabajaa nabiyyiif goona jennee nabiyyii xiqqeessuun hin ta'u jechuudha. Hin hayyamnu jechuudha. Daangaa inni nuu kaayeen irra dhaabbanna jechuudha. Sheexaanni hoggaa ati kheyrii takka nabiyyi rabbii ni jaallattan dhugaadhaan ni beekna. Hoggaa ati kheyrii takka dalagdu sheexaanni waan dalaguu jira. Yoo ati nama imaanaan jabaa taate daangaa kaayame ol si baasa. Daangaa kaayame ol si baafnaan akka ati humaan harkanne beeka. Yoo ati daangaa kaayame ol baate humaan harkattu rabbi biraa. Yoo ati nama laafaa taate daangaa jira daangaa gara jalaa kanarratti daangaa kana agas si buusa. Daangaa kana agas buunaanis rabbi biraa humaan harkattu. Ummanni keenya ummata wasaxaa. Ummata jiddu galeessa kanarra bakka rabbi hayyameef daangaa oliis hin bahu gadiis hin bahu. Fakkeenyaaf ol si baasa sheexaanni yoo jee aboo salaanni rabbi bira darajaa guddaa qaba. Salaanni kheyriin inni qabu akkasii bar jannata keessa hulaa jannataa salaataa jira. Salaanni rabbi biratti dirree qiyaamaa gisee dura isarraa gaafatamta. Salaanni rabbi sujuuda heddummeessaa jedhan nabiyyiin jeeti. Maqriibni rakaa 3 ture mi rakaa 5 godhi. Aboo rakaa 10 salaata maqriiba kana jee ni taata. Yoo oliin baasee itti ni ta'a hin ta'u jechuudha. Sheexaanni immoo aboo rabbiif jecha hima sujuudda ol bahee yoo isin jee ni ta'a hin ta'u. Nabiyyi rabbii faarsuunis akkasuma. Hanga daangaa gara oliitiin jiru jira, daangaa gara gadiitiin jiru jira. Daangaa gara oliitis eeggachaa, daangaa gara gadiitis eeggachaa jidduu tanarra deemuu qabda malee nabiyyi rabbii jaalaltisaa ni jaallatta dhuga yoo sheexaanni fuudhee daangaa irraa oliitii ol si baase yoo kasaara jechuudha. Nuti sammuu inni jechuun jirru nabiyyi jaallachuun dhugaadha garuu daangaa irraa olii sanii ol hin bahin. Kabaja rabbiin isaa godhe dila kanaan lafa jira tanaa itti fayyadame dura jechuudha akkatti jirru jechuudha. Ittuma fufuudhaan rabbiin olaane subhaana wa amara cibaadahu bissalaati wattasliimi caleh gabroota isaa aboo nagaya rahmata nabiyyi keessan irra buusaanuun jee rabbiin yaa gabroota rabbi akkana jaa rabbiin inna allaha wa malaa'ikatahu bar isin dhiisi rabbiin guddaan saniifi malaa'ikaanu yusalluuna ala nabiyyi nagayaa fi rahmata nabiyyi isaarra ni buusanii yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbitti amantan صلوا عليه وسلموا تسليما. إسنيس نجا رحمة إرجما خيسن الرب سانون يا ربي. اللهم صل وسلم عليه. نجا رحمة نسان الرد هاجراته. نبي خيني صلوات ربي وسلام عليه. نمو الفاتحة نمو خبر جماعة أكنات يجو. لكن لا يخصص لمدحه وقت ولا كيفية معينة إلا بدليل صحيح. هاتو نبي ربي خبجاك أبو قري والفنك أبو قري خطاب الرواد قرمي إيه قري جرا. Eegasiifoo nabiyyi rabbi faarsuu qabnaa jechuunis faaruu akka qabus garreeme nabiyyiin. Garuu bootaa akkanaa wal geenye nabiyyi haa faarsinu jennee bootaa takka godhuufi. Yookaan masgiidatti irra wal geenye nabiyyi faarsaa haa bullu yoo jenne nabiyyi faarsuudhaaf bootaa godhuun yookaan sa'a akkanaatiif hangana hedduu irra rasuula faarsina jedhanii sa'a godhamuun daliila ni jira. Nabiyyi sa'a ta'e jiruu ta'e hunda keessan nabiyyi rabbi faarse wajjin jiraadhu. Jiruu ta'e hunda keessatti garuu sa'a murtaawaa nabiyyi rabbi itti faarsinetti keessee bootaa murtaawaa keessee waggaa keessaa yookaan guyyaa tokko guyyaa lama guyyaa nabiyyi faarsan jettee keessee daliila waan itti hin qabne dalaguun nuuf ni ta'a nuti hin ta'u jechuudha kun godhuuf daliila si feesa waa hundaa'u godhuuf akka sahaabaan godhanii godhuu qabda akka nabiyyiin fi godhuu qabda waa hundaa'u namni uswa hidhannoo keenya nabiyyiin isa jala deemuu qabda kanaaf oggaa waa goonu wanti nuti goonu san maal ta'uu qabdi waan akka itti dhufe sanitti waan ta'e ta'uu qabdi. Wanni akka itti dhufe sanitti hin ta'in daangaa achi tarkaanfannaan diin keenya keessatti mana adasa fi amrina haadha maalee isa minuu fawwaratti. Waan diin irraa hin ta'in takka diin keessa namni fide waan haaraa tokko haa uume duraan hin jirre isuma irra deeffamte yoo deemtan akka arra hadiisa irra jiru akka asirra jiru kana deemaa dhaamsa cimaa isaan nu dhaamanii turan. Hoggaa addunyaa irraa deemanillee nu dhaamanii turan. Ani waa lamaan isin keessa dhiise taraktu fiikum thaqaleen waa lama gurguddaan isin keessa dhiise quraanaa fi hadiisa. Hayoo isii lamaan sirri qabattan hin jallanne jaan nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Adduu alayhaa binnawaajis qarrinfoo qarrinfoo hoggaa waa qabdi harkaa boondan ta'anii beektaa ni kutti malee yookaan qarrinfoo teessanii jabeessaa jechuun nabiyyiin itti qonyonyadha. Sunnaa tan akkuma achirra jirtu sanitti akkuma sahaaboon nabiyyi irraa fuudhan sanitti akkasii godha waan sahaabaanis hin godhin arraan tara diin ennee finnee ni ta'a hin ta'u jechuudha. Jaalalti nabiyyiidha salawaatu rabbi wasalaamu alayhi kabaja rabbiin dila isaa kana kana godhuudha. Yeroo murtaawaa godhuufiin amata keessa haa ta'u guyyaa keessa haa ta'u sa'a nabiyyii faarsinu jennee godhuun daliilatti hin qabnu. Sa'a hundaa'u nabiyyiin nu bira faarfamaadha malee sa'a isaaf shubbisnu sa'a isaaf walitti qabamnu sa'a isaaf foon qallu hin jiru. Wali qabne rasuul rabbi faarsinanne foon qallee nyaachisuu waan guyyaa keessaa ba'e hin jirtu. Waan nabiyyiin hin godhin, waan sahabaan hin godhin godhuun hin ta'u. Taabiin hin goone, atbaan hin goone, waan atbaa fi taabiin hin godhin godhuun nuuf hin ta'u jechuudha. ولا كيفية إلا بدليل صحيح من الكتاب والسنة. فما يفعله أصحاب المولد بالتخصيص اليوم الذي يزعمون أنه يوم مولده لمدح بدعة منكرة. أكان جاء الشيخ صالح الفوزان ويا مولودا جاني عمتا خيسا خقورا كن ويا رسول فارسينو خجان كن ويا قمتشوتي جاني خقورا كن قم بدعة مالف نجرو ختابر. نبي خرما مولود قدوفي ورما ولي يعيش بسنة دي عيسى فوج إنسان كيسا وربي بيكم سكابو نبي خا ونتن دين كيسا تأصلي كيسين انتين أصلي كان قبل دين كيسا هندي كان قبل نبي خا وان كتابة كويس هنجر توساني بيغان ما وين سنغافر ما يجوا اللي هو تكاته تكاته بلوغة قراتني مقرين كيسن بلوغة يو قراتن كتابا أحكامها خفيته ميك أرأي رياضة قراتني حديثة بايرة شخص جرامي فكأني هم أيانا مسلم توني قرأت خيسا أيانا إيدات جرا إيد الفطر إيد الأضحى جرا أيانا تدفع خبيتين خيسا أيانا مولودة جاني كالندر شوفه قروخون نجرا أتش خيسا خطابة سان خيسا خطابة حديثة خطرتي باندي بسان خيسا نجرا مي خطابة فيك إمام الشافعي خيسا في دي مولود نجرا إمام أحمد بن حنبل خيسا مي خيسا فيك إساني خيسا في دي نجرا هند ساني باب العيدين باب عيد لما نجاني خايا نجرا باب العيد يعني عيد الأضحى في عيد الأشتفو باب خايا نجرا يوني في مولوني سنة رسولاته يخاو سنة مؤمنتون نردفو قوانين راته ما تخيستي بابن خايتين ما سلفني تقول نور رانا سين سأجاي بدو خناف وان انتان يقولون قاريم تيجو. ومن تعظيمه صلى الله عليه وسلم تعظيم سنته واعتقاد وجوب العمل بها. نبي ربي قدسه الرب سنة إذا قدسه حديثا حديثا دي لها حاسة ما خلنا حديثا كان وان إني جو تكا تكا أججي إني أججو تكا تكا نردفو هند ساني هجي جيرو قام غيترت من غيترت ماتي تيترت جيرين غيترت حديث الرسول صلى الله عليه وسلم جيرو وقابا توقا قلت توقا سين توقا أول توقا بلتو قا راجرب توقا منا بنجاني سين توقا بات وهن تفسيرا قلتو تهنو خاني سير قلتو غنت توجج خبجو يرجم ربي نبي ربي نين خبجو خيتو تات اسمه جل ديم وانا إني قول أجيه قول خبجان أرجم ربي تيجي ساسن فورون نبي ربي تيم خبجو قد غنو غيت الراجج نما جاء توان نجوا الأجوان تي الردون ورا يعني شو بساني قامته قدو صلاة ربي تو جين صلاة نيت الردون ساني ويا مولود تيجي ولي شو بس تاي وان رام برين ندلينو بريس تاي تاي وان رام برين وان نتان ندلينو تاي. وأنها في منزلة الثانية بعد القرآن الكريم في وجوب التعظيم والعمل. إيجا قرآن ربي تي درجة لما فاق بتهجر ديزني. إيجا قرآن ربي تي والنتي لا لوك عبد مالي إيجا قرآن حديثة. لأن وحي من الله تعالى حديث نما كنو حاسون نبي كينيا حاسون كن ردون حاسون نبي كينيا حاسون كن هون ديسا وحي من الله وحي رب الراتاتي ما لخان الدليل لأنن وما ينطق عن الهوى إسان بر فدي ساني راكوانا من دبتو خنا متخدبتني مالجا إن هو إلا وحي يوحى إني وحي إسا قدام تراي حاسون ما إني حاسون دينو وما كان فاني فراسة وحي إسا قدام تراي هين جامي ربي فلا يجوز التشكيك فيها والتقليل من شأنها. شكون انتو آسو مساتي لك يخون والرب الراتيم تيجاني شكون انتو تكيف تشوني انتو حديث قرآن في حديث غرغرة دلالون أبدا ما انتو قرآن جامع يريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله إرجما وان جي في وان ربين جي جاني الدباسو فدا ورا قرآن يا جاني تما ورا قرآن قفتة منو جرادي سن تنبينو جاني هاسو نما تيجي ورا ياتو انتو الدباسو نما انتو سورة النساء آتر إباب صدوم لك إلالي حديث رسولاتي في قرآن الدباسة يتشون ما لكته دبي سيدكي هنتو جتشو أبدا ما هنتو جتشو دوبا فلا يجوز التشكيك أو كلام فيها بتسهيل أو تضعيف لطرقاتها وأسانيدها وشرح لمعانيها إلا بعلم وتحفظ. شرح إذا هي كانت تقول جتشون حديث غرين ضعيفة غري غري صحيحة غري جتشون يو بيكم زافي حفظي جئتهن بكم زودوا انت مالي انتهوا. وقد كثر في هذا الزمان تطاول الجهال على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا من بعض الشباب الناشئين الذين لا يزالون في مرحلة الأولى من العلم. يرام من تناخي ست حديث رسول الله رتو لديرتشون Namni hadiisa rasuulaa akkanumatti dadaffaruun akkanuma ka fedheen da'iifa jechee ka fedheen sahiha jechuun keessaafuu dargaggoonni ammaan tana ka ilmi yoo dheengadda eegalan ka buluukumaa fi riyaada qaraanii ahkaama tokkollee hin qara'in ka sirnaa fi seera barnootaa tokkollee hin beekin kan gabbu'anii asaanii darijaalaatii fi kanallee tokkollee hin beekin ka akkaataa adeemsa xuruqa sahihummaatii fi kanallee takkaawatu addan baafatin musxalaha qaraanii ilmi isaa addan baafatin hadiisa akkanuma da'iifa jechuuniif da'iifummaan san maal jechuudha yoo jetteen hiikkaa isaa kan beekne da'iifa jechuun maal jechuudha sahiha jechuun maal jechuudha mawduu jechuun maal jechuudha hasan jechuun maal jechuudha darajaalee tanaa adda baasee hin beekne akkanuma hadiisi kun hadiisni yeroo ammaa jechuun deemu da'iifa ta'uu hin dhabdu jeesuma akkama da'iifa ka godhu jira. Dargaggoonni adda addaa hadiisa rasuulaa irratti ol dhedheerachuu eegalan. Ka ilmiin isaanii amma fiifuu ammaan tana eegaltuu ta'anii jechuudha. Wasaaruu yusaxxuuna yudacifuuna fi al-ahadiisi ويجرحون في رواية بغير علم سوى قراءة كتب وهذا خطر عظيم عليهم وعلى الأمة فيجب عليهم أن يتقوا الله ويقفوا عند حدهم. كان جاء شيخ صالح الفوزان بكم سا أصون قبل حديث ضعيف فصحيح ما ديس وانا ضد خبران جر أصو بكم سكيان خرالين الدبا فهمتين بيخين بيفور إن قدوا برنوتا يقالني وخاوت صدركم ولا قد أنا خن الرجل عتني warri hadiisa rasuula sallallahu alaihi wasallam keessatti waan adda addaa dalagan jiru kanneen bakka daangaa isaanii kaa'amte irra dhaabbatanii sadarkaa ilmi isaanii irra yoo dhaabbatan isaanii gaarii hadiisa rasuula irra yoo gajjaan isaanii gaarii kanaaf kabajuu irraa nabiyyi keenya kabajuu irraa hadiisa isaa kabajuu jechoota isaa kabajuu adeemsa isaa kabajuu hojiilee isaa kabajuun nabiyyi keenya kabajuu ulfeessuu irra ta'uu hubattanii warra ergamaa fi kabajee saba saniin jannata harka turaa rabbi nu haa taasisu warra isaan jala deemee isaan jaallatee jaalala orijinaala dhugaa isaan jaallatu rabbi nu haa taasisu sagantaan keenya har'aan tanaa kanarra raawwata baay'ee galatooma assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.